Deddeebi'anii isaan gaafatan. Waadaa diigan. Waggaa 10 guutuu wal hin tuqnu jedhanii Nabi Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam erga walii galanii, walii faraarramanii jedhe yookaan ammoo walii mallatteessanii jedhani. Waggaa ja'affaa irratti erga isaan guutanii, waggaa ja'affaa irratti erga isanii waggaa saddeettaffaa irratti jarri suni diiganiitiin warra Nabi Rabbii wajjin alayhi salaatu wassalaam waadaa walii galeetiin jiru Banii Khuzaacaadhaa jechuudha. Ilmaan Khuzaacaadhaa dhaqaniitiin ajjeesanii jechuudha. Osoo isaan sujuuda irra jiran, osoo isaan salaatu jiran dhaqanii ajjeesan. Gaafa dhaqanii jarri ajjeesan namu Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam muslimtoota waan ajjeesaniif jecha, waadaa walii galan san waan diganiif jecha, Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam ka'anii Makkaa dhaqaniitiin Makkaa qabatanii jechuudha. Gaafa qabatan san bara jara osoo ajjeesuu barbaadanii Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam namni dhoogu jira? Hin jiru bara. Walitti qaban ummata gaafsan isaanii lolaa ture, warra ajjeesuuf yaalaatiin ture guutuu isaa jechuudha. Abi Sufiyaan, Hindiin faa, warra abbeeraa isaanii ajjeese, Hindi faatu achi jirti. Abbeeraa isaanii ka akka malee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jaalatan intalli ajjeefte achi jirti laa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ee, kijiba isin islaamummaa irratti keettan yaa abo. Intalli abbeeraa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ajjeefte achi jirti. Hindi ta jedhamtu laa. Abi Sufyaan achi jira. Kan Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ajjeesuudhaaf yeroo hedduu yaala. Safwaan achi jira. Kan Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ajjeesuudhaaf misxiraan mari'ateeti Nabi Muhammadin seefii summii qabdu itti godhanitti Nabi Muhammadin dhaqee ajjeesi jedhee nama biteetiin erge. Ikrimaan faati illee gaafsan gale. Namoonni gurguddaan Nabi Muhammad, diinonni gurguddaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam bakka jiranitti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam walitti qabaniiti "Maada tadunnuuna anni faa'ilun bikum?" jedhan. Mee ani maal isin godha jechuutti yaaddanii jedhan. Maal isin godha jechuu yaaddan jennaan, ati irra caalaa keenya, ilma irra caalaa keenyaati. Nama jabaadhaati. Wama takka waan kheyrii malee waan tokko sirraa yaadnu jennaan, Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam "Idhabuu fa antum xulaqaa. Deemaa, isin warra gadhiifame, waan tokko isin hin godhu, deemaa" jedhani Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Osoo seenaan akkanaadha, seenaan bareedaan akkanaa jiru ammoo ummanni kufaraa dhufeeti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama ajjeesu, ajjeechaadhaan dhufe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jedhanii dubbatan. Wallahi isin hin sakkabdan, subhaanallah. Akka malee sakkabdan. Hin kijibdan Nabi Rabbii irratti alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam takkaa ajjeechatti illee hin amanne, ajjeecha callisaniitu nama ajjeesu illee takkaa fedharraa illee hin qabanii. Shari'aan Islaamaa illee waan akkasiidhaan ajjechuu jechuudha. Wagguu lolli lolamu kaayyoon lolamuuf jecha Rabbiidha subhaanahu wa ta'ala ol taasisu malee fedhii ofiitiif miti takka. Osoo fedhii ofiitiif taate Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam intala abbeera isaaniidha tiruu isaanii keessaa baaftee, tiruu isaa keessaa baaftee isaan biratti nyaatte san silaa ajjeesan, Hindi ta jedhamtu san. Osoo silaa fedhii ofiitiif kan lolan taate Nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam silaa namticha summii itti godhee, seefiitti summii godheetti Nabi Muhammadin ajjeesuudhaaf yaade silaa ajjeesan, Safwaan kan jedhamu. Kan taate silaa diinota akka Abi Sufyaan faa, warra gurguddaa, warra Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ajjeesuuf yeroo hedduu yaalaatiin ture, warra akkasii ajjeesan silaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Laakiin wanni islaamummaan itti ajaju kanaadha miti. Islaamummaan calliseetti nama ajjeesee osoo hin taane, fedhe kan keetiin nama aloo irraa qabdu ajjeese yookaan kiristaana waan ta'eef yookaan ammoo warra waaqa tolfamoo waaqessu waan ta'eef jecha ajjeesee osoo hin taane, kalimaa Rabbiidhaan warra siin lole isaaniin loli. Yoo isaan lolanii jedhan loliin. Yoo isaan ammoo lola keessattuu baqatan dhiisuudha. Lola keessatti yoo baqatan duuka bu'anii ajjeesaan deeman. Baqatan erga san hin qaban, hin booji'an, san boodaan ammoo nama booji'ame ammoo hin tuqan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra maal nyaachisan jedha suuraa al-insaan keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا". Warra Rabbiin warra jannata seenu wagguu faarsu "ويطعمون الطعام" warra nyaata nyaachisan jedha. على حبه osoo jaalataniyyuu يتيما مسكينا, miskiina rakkata kan nyaachisan. يتيما jechuun ilmaan abbaa hin qabne kan nyaachisan. وأسيرا booji'a malee kan nyaachisan jedha. Booji'a malee kan nyaachisan jedha. Booji'amaa nyaachisuun muslima biratti waan guddaadha. Erga booji'ameen booda nama kaafiraa yoo haa ta'u, maaliyyuu haa ta'uti, erga booji'ameen booda ni nyaachisan. Fakkeenyaaf amma san keessaa nama tokko haa fudhannu. Sumaamaa ilma Usaal kan jedhamuuni namticha naggaadee tokkotu ture. Nama naggaadee Nabi Muhammadin alayhi salaam akka malee jibbuudha. Hin qabame, yeroo takka booji'ameetiin ture. Erga booji'ameen booda Nabi Muhammadin bira alayhi salaam fidame. Nabi Muhammadin bira fidame, si galtee, masjida keessatti hidhame. Achi keessa gaafa hidhamu Nabi Rabbi alayhi salaam nyaata fidaafi jedhani. San boodaan ammoo nyaata hin fidaniif. Akkasumatti osoo jiranii guyyaa hunda Nabi Rabbi alayhi salaam "Yaa Sumaama, hin didini, Rabbiin tokkicha jedhi" jedhani. Hin dide. Abadan ani du'ee baduu wayya malee siin Rabbiin tokkicha hin jedhu jedheen. Sillee ergama Rabbi siin hin jedhu jedheen. Akira irratti Nabiin Rabbiidha sallam akkasuma nyaata itti kenne, nyaata itti kennanii akira irratti Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam booda irratti inni wanna jedhee jennaan deemi jedhanii Nabiin Rabbiidha sallam hidhaa isaa gadhiisanii irraa hiikati gadhiisaa jedhan, fukkuu jedhan Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam, dhiisaa haa deemu jedhan. Masjida keessatti hidhan, nyaata kan nyaachisaa ture Nabiin Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam dhaabatee boohee imimmaan haqatee jechuudha. Nama muslimaatii miti, dhaabbatee boo'e. Dhaabatee boo'ee erga sana immoo achi deemee qaama ofiidha dhiqatee, eela wayiidha dhaqee qaama ofiidha dhiqatee san booda.